Nagaa fayyaa akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya FIB irratti kun qophii burqaati. Egaa burqaan laga xiqqoo guddattee lagaaf akkasumas immoo garba ta'udha. Akkasumas immoo hojii daldalaa keessatti namoonni hojii xiqqoo irraatii ka'anii guddatanii dinagdeen isaanii jabaate yeroo isaan ofirra darbanii namoota biroof akkasumas immoo biyyaaf yookaan immoo galii biyyaa guddisantu mul'ataniif. Maarreega qophii kanaanis guyyaa kana dargaggeessa hojii barataa yuunivarsiitii ture achi immoo eebbifame hojii mootummaa qacarame yookaan immoo kan dhuunfaa qacarame maallaqa guddaa osoo nyaatuuti maallaqa sana dhiise hojii xiqqoo irraa ka'ee guddina eegale tokko isiniif qabanneetu kan jirru. Meegaa dargaggeessi kun maal irraa ka'eetu hojii kana hojjechuu yaale akkasumas ammoo bu'aa bayii kana keessatti dabarsaa jiruu fi daldalli yookaan immoo hojii daldalaa irratti maaltu jira kan jedhuuf egaa dargaggoo tokko qabanneetu jira. Dargaggoon nuti qabannee jirru dargaggoo Tasfoo Margaa jedhamaaniin magaalaa Finfinnee iddoo addaa kiiloo 5 jedhamuttidha kan inni hojjetu. Dargaggoon kun yuunivarsiitiidhaan akkuma isinitti hime yuunivarsiitiidhaa erga baheetii hojii mootummaa yookaan immoo hojii dhaabbilee biroo hojjetu dhiise asitti buna daldaluudhaan jiraatan maaltu kanaaf isa ga'e laata? Nu waliin tura burqaan kun eegaleetu jira. An Zalaalam Boruuti FIB wajjiniin turtii gaarii qabadda. Tole anaa dhufuusin jennaan Tasfoo Margaa seenaa isaa yookaan immoo akkaataa guddina keerraa haa kaanuun tariitii haalli ati guddatte hojii daldalaatiif keessa kan ture dhaalaata meesarraa kaan. Okay, maqaan koo Tasfoo Margaa jedhama. Guddinni koo asuma magaalaa Finfinnee keessattidha. Amma magaalaa Finfinnee keessattidha. Barumsa koo immoo kan jedhee elementarii Dajjal Hunduraa kan jedhamu achumatti kan naannoo Kotabee kan jiru achitti baradhee elementarii high school achumatti fidee achumaan immoo university immoo BA degree qaba. Hojii daldala keessatti kan seene duraan dursee qacaramee hojjedheera kaampanii adda addaa keessatti jechuudha. Otoo barataa jirtu? Walakki barataa walumdee baradhee erga fixee booddee hojii private keessatti hojjedheera. Private hojii kan itti hojjedhee kan tokkoffaa takka biraan baay'ee construction kan jedhamu hojii dhuunfaati inna waldaa dhuunfaati inna achi keessatti hojjedheera. Daganaa itti aanee immoo hoteela keessattis hojjedheera. Dreamliner hotel kan jedhamu naannoo Boolee argamanis immoo achittis hojjedheera. Itti aanuudhaan immoo TNT macarranta dhumarratti TNT construction and trading kan jedhamu achi keessatti dalageera. Achi booda immoo gara hojii dhuunfaatiin dhufee jira. Haa ta'u game kana keessatti keessumaayyuu Tasfoo namoonni baay'een barnoota digirii qabaatanii hojiiwwan xixiqqoo akka kana dhufanii murteessanii hojii daldalaa keessa galuu hin sodaatuun. Kana wajjin wal qabatte ati tariitii maalirraa kaateetu laata hojii akka kana itti fuudhaaf kan itti eegalte? Keessumaa immoo namoonni hojii dhabaniyyuu hojii mootummaa barbaachaaf callisanii taa'aa oolan jiruun ati garuu hojii argattee hojii dhiiftee kana dhufteeniin kanaaf maaltu akkati kana gootu taasise laata? Duraan dursee ani hojii guddaa xinnoo kan jedhu jiru hojii sammuu kooti kan itti meenna hunda isaa kan argadhe nama jedha gara kanatti dhufu koo duraan dursee akkuma sitti himetti duraan dursee hojii qacarameetti hojjedheera. Kan hojjedhe garuu muuxannoo argachuudhaan malee qacarameetti achuma itti fufa jedheeti miti. Muuxannoo argadheenni achuma immoo hojii dhuunfaa koo nan dalaga jedheetu gara daldala kana keessatti hin seene jechuudha. Hojii bunaa keessatti. Mee gara hojii bunaa kanatti gaafatee dhuftu keessumaayyuu akkuma beekamu namoonni gariin dubartoota malee dhiironni hojii daldala ka bunaa keessa buna danfisuu irratti daldala kana dubartootaaf malee dhiirotaaf ulfaachuu danda'a jedhanii warri sodaatan jiruun. Gama kaaniin immoo ati yeroo hojii daldalaa dhuftee eegalte kaampaanii guddaa sana keessatti miindaa guddaa too nyaattuuti isa dhiiste hojii namni xiqqoodha jedhee tuffatu kana yeroo eegaltu maaltu akkati kana cabsitee murteessitu si gargaare laata? Duraan dursee meeram hojii xinnoo guddaa kan jedhamu jiru jechuun kan nutiidhaaf kan kenname jiru የወንድ ሲተወሩ የተሰጠ ስራ የለም ሁሉም ስራ አክብረስ ከሰራ ድረስ ረኮን jiru wanta hunda sawu hojjechuu dandeenyana akka ni danda'amus immoo agarsiisaa jira akkuma argituutina intini isaa sumuu jijjiiraman isaa immoo akkuma argituutidha jijjiirama guddaa fidaa irraa dagana babal'achaa irraa amma akkasitti immoo gara kaafeetti jijjiirama isa taamamu oomisha buna keessatti immoo seeneera. Buna oomisha Tasfaa Coffee jedhamana isa oomishaan jira. Oomisheetu amma lookaalii keessatti amma distribuutii gochuu amma jabooddee hin jalqabna. Ittaan immoo gara እንግዲህ ኤክስፖርት keessatti seeni waaqa hojii jechuudha. Gaafa dhuftee hojii jabanaa bunaa kana eegaltu wantoonni si mudatan maal fa'aa tureme?
ያው ነምኒ አክሴቲንግ ወዱ ያ ዱራንዶሴ ያው አምኒ እስኪልም ድረስ በጣም መከራ ነው። መጀመሪያ ስራ ምናምን ነገር በጣም ብዙ እንትን አለውና አመት ይበርቱ አመን የሚበሩት ባይት መሽን ነማርኪሳና ኤርጋ በሬ ወደ ረኮን ይዙና ገጀቴናን ከናገቱ namoonni baay'een kan isaan sodaatan keessumaayyuu gaafa hojii akka kanaa kan immoo hojii daldalaa eegalan kana akkaataa kamiitiin maallaqa maamila baay'ifadha maamiloonni amma tariitti iddoo kana dhufanii buna dhuguu hin barreetaa bifa kamiitiin namee maamiloota hedduudha kanatti qabdu yeroo baay'ee kan nuti arginu maamiloonni kunniin bifa kamiitiinidha kan isaan horataman. Ani muuxannoon muuxannoon kan ta'e hoteela keessatti hojjedheera akkuma sitti meetti hoteela keessatti hojjedheera na hoteela sana keessatti immoo muuxannoo argachuudhaaf immoo tattaafachaan ture yeroo sanatti ilaalaan ture akka isaan keessumsiisan keessuma jechuun yaa'u fiildiin gosa maaneejmentii waan ta'eef jechuun yaa'u kan isuma baradheen appilaayin godhan malee wanta biraa miti isuma dhanna isuma barannee immoo appilaayi goona hojii immoo xinnoo guddaa jenneetu wanti ni jechuun gaarii miti dargaggeessa dhaqanii. Mee as keessatti maamilli maallaqaadhaan hojii daldalaa keessatti akkuma beekamu isa kana keessatti akkaataan ittiin maamila kee horachaa baay'ifachaa dhufte akkasumas immoo akkaataa ittiin maamila kee qabattu maal fakkaata tureen namoonni yeroo baay'ee hojii daldalaa irratti hundaanii ilkaan gaarii qabaachuu qabu kaatinni maamila ofii itti harkisan warri jedhan jiruuniin ati mee muuxannoon kee as keessatti maalidha? እኮ muuxannoon koo ምንድነው ሃንድሊንግ ነው ሌላ ነገር የለም ከስተመር ሰርቪስ ላይ በጣም ኢንቨስቲጌት አድርገን በደንብ መስራት አለብን ከስተመር ሰርቪስ ላይ ከሰራ ይሄ ማሚላ ቀበታ ይችላል እና isa keessatti hojjetteennaan maamilli immoo yaa kunuunsu barbaada kunuunfatteennaan isu yusitti limu daga ደግሞ እንደው ፋይት ግደፈለቻ ዱፋ አኩማ ቢትና ፕሮዳክት ደግሞ ኮንሲስተንሲ መኖር አለበት ፕሮዳክት እንት ከኖሚስቱ ኦሚሽኒኬ jechuun amma waa'ee hojii nama hojii amma callumeenitu hojii jenneetu hojjechuu duwwaa odoo hin ta'in ያው እንትን ዲፈረንሺዬሽን ማምጣት አለበት ፕሮዳክት ላይ ፕሮዳክት ዲፈረንሺዬሽን እስካመጣ ድረስ ደግሞ ነቲን እንት ከስተመር ደግሞ በጣም እንትን ማድረግ ይችላል። yeroo tokko tokko tariitii amma yeroo maamilli baay'atu maamilli tokko tokko aaree kan dafee ariifatee deemu jira tokko tokko immoo buna ati danfite yookaan immoo bunni kee sirrii miti jedhee kanneen buna qammaste hin taane jedhu jira mudannoo akkamii qabda mee kana keessatti? jechuun ani እንትን ይቀባ በቡናና ሻይ ባለስልጣን ማለት ነው የቡና ቅምሻ ሰርቲፊኬት አለኝ ሰርቲፋይድ ነኝ ቡና ቅምሻ ደግሞ ለተለያየ ካምፓኒ ደግሞ ሰራለሁ ነንቀመሰ ይችላል ኤክስፖርተሩ አዳዳን ጅሩ ሳንኬሰት ሞ አቺሞ ሰዓቲ ነው የሮ ነው ከንቀቡቲኒ ኢቲደሜት ነንቀመሳፍ ይችላል ቡና ቀመሳፊና ሰርቲፋይድ ነኝ ይሳፍሞ ማሚላ ከበረዳክቴ ቡና ቀመሳ ቡና ቀመሱ ደግሞ ኤክስፖርት ከንተው ቡና ይሳፋንት ነኝና እና እንቀመስ ነው ይችላል ማሚላ ከነሞቶ ሰርደመን ተኮ ነሞቶ ገራገራ ተፈጋላ ያ አመላ አዳዳ ከንቀባታኒ ልፉ አኩማ መለሳኔ ቲቲ ውልታፊ ገጀቲ ቱን ይጣ ወጂዳ ማቴፊ ወጂ ዋንቴፊ ገጀቲ ቶጀቱ ሲረጅራ አካስ Tole daawwattoota keenya kan daawwachaa jirtan FIB irratti kun qophii burqaati. Akkuma daawwachaa jirtan immoo qophii burqaa keenya har'aatiin dargaggoota soo margaa hojii daldalaa bunaa magaalaa Finfinnee as caffee araaraa fi caffee araaraa fi daalatti gidduutti bakka argamtu iddoo addaa kiiloo 5ttidha kan argamu. Iddoo kanatti hojiiwwan kanaatiin akkamitti hojjetaa kan jedhuuf maamiltoonni isaa maal jedhuu kan jedhuuf ammoo mee jidduutti yaada maamiltoota isaa keessumaayyuu nama kanarraati yookaan immoo dargaggoo kanarraati maamiltoonni isaa maal baranii akkaataan ittiin maamiltoota isaa qabatuu fi akkasumas immoo hojiiwwan akkaataa kanaatiin uumanii hojjechuurraati maal hawwuu kan jedhu isaaniin keessummeessinee walitti deebina ammas nu waliin tura. Tole game maamila tasfaw waggaa meeqummaa wajjin maamilummaa kee qabda akkaataan ittiin hojii hojjetu akkasumas immoo inni maamila qabaturraa fi maal fa'aa bartanii maalis hawwitaniin? Tole dursa maqaan koo Haayileen jedhama. Asuma jalqaba asuma yuunivarsiitii magaalaa Finfinnee seenee ture bara 2007 saniin booda asuma kiiloo 5tti barachaa ture. Saniin booda kan tasfaadhaan wal barree asuma kastamari isaa taanii turre baay'ee maamila guddaadha. Ijoolleen kiiloo 5 irra caalan baay'inaan kan dhufan isuma tasfaa bunnaadha. Na kanuma.
Mee oomishni yookaan immoo manni bunaasaa warra bunaa kaanirraa miti maal adda ta'a? Akkaataan ittiin nama qabatu kana mee akkamitti ilaaltanii? Tole tasfaan nama addaati baay'ee. Tasfaa jechuun akkuma keenya barataa ture. Saniin booda gara hojii kana kan gale. Kun immoo baay'ee nama barsiisa. Keessoo ijoollee hojii dhabeeyyii baay'ee barsiisa. Kun maal inni guddaan kireetarii ta'uudha, innoveetarii ta'uudha. Kana jechuun waan haarawaa tokko uumuudha. Job creation irratti keessattuu tasfaan nama guddaadha. Maamila isaa akkaataa itti qabatu beeka. Karamiin akka itti qabatu. Baay'inaan amma bunni dhabameetii miti kan tasfaa biraa dhufu miti. Maaliif kastaamar sarviisii isaa sirriitti beeka waan ta'eef san irratti tasfaan nama addaati baay'ee. Na baay'inaan ijoolleen kan dhufan isuma kanaaf bunni isaa buna addaati dhugaa dubbachuudhaaf. Meebii amma buna addaa ta'eetoo biraandii ta'uu danda'a jedhamee eegamaa jira. Yeroo baay'ee akkas dhageenye turre na tasfaan nama addaati. Mee as keessatti tariitii namoonni yeroo baay'ee keessumaayyuu aadaan hojii tuffachuu keenya dargaggoota Oromoo biratti yeroo hedduu kan mul'atu akkasumas immoo hojiiwwan digiriidhaan eebbifameen mana mootummaa yookaan immoo dhaabbata wayiitti qacaramee hojjedha malee jechuudhaan gara sanatti duuluuniin warri kaan immoo hojii dhabanii kanarraa yoo rakkatan argitaniin waan xiqqoo kanarraa ka'e immoo nama guddate akka tasaafaa argitaniin kanarraa kaatee mee maal nama gorsisaati? Dhugaadha. Baay'inaan maal akka ta'e beektaa namoonni baay'een amma kan akka Maark Zuukenberg arguu dandeessaa, Biil Geet arguu dandeessaa namoonni kunniin waan xiqqoo irraa ka'aniiti kan waan guddaa argachaa turan. Kana jechuun baay'inaan namoonni keenya maal akka ta'e beektaa fakkeenyaaf kophee haxaa'uun jira. Kana jechuun yeroo baay'ee hojii san namoonni suufatan jiru. Hojii san irraa ka'eeti baay'ee maaliif saantimni 5 hin jiraanne qarshiin 100 hin jiru waan ta'eef bikoo saantimni 5 walitti dhufee qarshii 100 kenna waan ta'eef so san irraa maali hojii tuffachuu hin qabna amma yeroo baay'ee ijoolleen keenya yeroo gurmaantu jira waan tokko irratti yeroo gurmaantu jira gurmii saniin booda maal akka ta'u beektaa qarshii addaa fudhatee kan badu jira baay'ee so kun ta'uu hin qabu maaliif hojii tuffachuu hin qabnu waan ta'eef yeroo baay'ee hojiin xiqqaarree kan kaanu amma namoonni tokko baay'ee waan kana irratti fakkeenyaaf ati har'uma kaatee muummicha ministeeraan ta'a yoo jette hin danda'amu waan hin danda'amne kun because you have to try it jalqaba maali because training godhuu qabda waan ta'eef kana jechuun hojii jalqabuu dandura waan xiqqoo irraa jalqabda tasfaamuu kana irratti waan guddaa hojjechaa jira baay'ee because buna xiqqoo jalqabee ture saniin booda amma kana irratti dhufaa jiru. Isa qofa miti namoonni baay'een as hojjetan beekan namoota baay'ee kophaatti ba'anii kan hojjetaa jiran ijoolluma keenya jechuudha. Kan hojjetanii banatanii amma isaan birallee yeroo tokko deemna nuti ijoolleen akkasii jiru waan ta'eef kun maal nu barsiisa keessayyuu dargaggoota hojii dhabeeyyiidhaan maal barsiisa hojii tuffachuu hin qabu. Because hojii xiqqoo irraa kan guddaa argannu waan ta'eef hojiin tuffatinaa hojii hojjedhaa keessayyuu magaalaa Finfinnee keessatti. Please attention baqa maaliif ijoolleen keenya yeroo baay'ee asuma eebbifamaniiti baay'ee kan ba'an maaliif asii Wallaggeetti gala asii Arsiitti gala asii Shawaatti gala galuun qabu Finfinnee kana keessatti caammaa xarageetoo jiraachuu danda'a saniin booda baay'ee investimentii guddaarra kan geenyu malee arbuma miliyoona 100 miliyoona 500 maal kana jechuu hin qabnu qarshii 5 ta'e saniin booda kun guddachuu dandeenyuna osoo magaalaa Finfinnee keessatti keessaayyuu xiyyeeffannoon godhame baay'ee gaariidha because magaalaa Finfinnee keessatti ijoollee baay'een ijoolleen keenya eebbifamaniiti kan ba'aa jiran. Kanaaf hojii xiqqoo irraa jalqabnee gara guddaatti osoo yaadne malee waan kana irratti xiyyeeffannoo osoo kennan gaariidha. Haa ta'u ulfaadhu. Tole galatoom. Hayreddiin Jaafar jedhama. Gibbii 5 kiiloo irraa keemikaalaan eebbifamee amma gara hojii barbaadutti deemaa jira. Maamilummaa tasfiish amma waggaa 5 ta'eera. Waggaa 5 kana keessatti namoota 5 kiiloo barattoota 5 kiiloo baay'een jaallatuni maaf jaallatuni yoo jenne haalli isaa maamila qabatu jechuun inni akkaataan ittiin barattoota sitti kun namoota buna fikiruuf maal akka maal isaa jaallattameeti akkaataan itti barattoota wal qabatu yagguu buna fidu maal godhaa fandishaa wayii qopheessee namoota fandishaa akka nyaatan godhaa tolaan dabalataa saantimaa dabalataan qabu wanta akkasii immoo maamila akka dhufu maamila jechuuf nama gargaara. Mee kana keessatti mee ati amma yeroo ammaa kana hojii barbaadaadha kanatti jirtu inni garuu hojii dhiiseetu hojii uumeeniin nama kanarraa mee maal bartame haa ta'u maqaa? Hojiin hin dhabamu hojiin nan dhabe jechuun nama tokko garuu waan bicoorraa ka'ee akkuma tasfish ka'uu danda'a namni tokko jechuudha jechuun
yoon asitti banuu dhiises hojii biraa iddoo biraatti banachuu danda'a jechuudha. Haalli isaa maamilatti qabatu ilaaleen kun hojjedhee I should be an entrepreneur. As keessatti keessumaayyuu gara hojii kanaatti dhufanii hojii kana itti madaquun sodaa dhalaata jedhanii namoonni yeroo baay'ee riiskii sodaadhaaf yookaan immoo yoon kufe eessan naqa yoo daldalli kun na baasuu didee jireenya koo maal ta'a jedhanii namoonni yeroo baay'ee hojii daldalaa eegaluudhaaf ni sodaatuuni. Mee ati warra kanaaniin maal jettaan immoo ofuma keerraa kaatee akkaataa ittiin murteessitee gara hojii daldalaatti dhufteerraa kaatee namoonni hojii daldalaa keessatti bu'aa bayiiwwan jiru buufachuu fi kasaaruu maalirraa ka'anii immoo akka buufatan wantoonni kun jiru waan ta'eef isa kana akkamitti ilaaltaa kana keessatti jireenya kee wajjin wal qabsiiftee warra kaan warra sodaatan maal gorsitaanii? Warra sodaataniif kan ergaa qabu maayinni ergaan koo warra hojii daldala keessatti seenuudhaaf warra sodaataniif maal jedha ispeeshaalii warra eebbifamaniitu gara hojii dhuunfaatti dhufuudhaaf bakka barbaadanii akka jedhan jechuun duraan dursanii akkuma sitti himetti erga eebbifamanii booddee hojii kaampanii adda addaa keessatti seenaniitu muuxannoo argachuutu isaanitti jira. Erga argatanii booddee garuu maalidhaa kan sodaachisu waa tokko hin jiru. Maallaqa haa qabaatanis yoon qabanis rakkoon hin jiru. Muuxannoo argatanii wata. Muuxannoo argatanii booddee rakkoon hin jiru. Kan biizinasii kan jalqabni biizinasii suni feelii barii deebiinitu muuxannoo wanta kamiif deebiin gara hojii isaaniitti seenuu hin danda'u jedhitu yaadda'an. Innaa akkas rakkoon hin jiru. Amma kan sodaachisu hin jiru. Bakkeetti baatetu bideena walakkaan dhabdu. Bideena walakkaan dhabdu innaa rakkoon hin jiru. Bagadi baatetu bakka hin hojjetta rakkoon hin jiru. Innaa hin deebisa hojii keettis immoo muuxannoo qabda gaa maali amma baankii keessatti hin hojjetta kaampanii adda addaa keessatti hin hojjetta kaampanii gurguddaa keessatti hojjechuu hin dandeessi. Maalidhaa mindaadha kan argattu kan biraan hin jiru bu'aa kan biraan hin qabdu. Bu'aa tokko hin jiru. Innaa bu'aa argachuudhaaf immoo hojii daldala keessatti seenuutu irra jira. Indagana inni himta hojiis immoo inni himta. Naa akkasitti. Mee ati hojii kana hojii daldala bunaa kana erga eegalteeti waggaa meeqadha? As keessatti immoo bu'aa bayiiwwan ati dabarte akkasumas immoo namoota meeqaaf immoo carraa hojii uumte? Gara waggaa jaana ta'eera. Gara hojii kana erga hojjechuu erga jalqabee gara waggaa jaana ta'eera. Innaa kana keessatti immoo yaa'u algaa baalgaa yoo nagari hunda isaas ta'e maal yeellam. Innaa ኮምፎርት ዞን የምትለው ነገር የለም። ወንጋራ ሆጂ ኢንፋክት ይጋፋ ዱፍቱ ኮምፎርት አለ እየኒ ሁሉ ጊዜ ደስታን እንጅሩ እና ባይ ቻሌንጅ ከንተው ማይኒ akkasitti nuti wantoonni meesiitiin chaalenjii si godhan yookaan immoo akkan dura jedhe sana amma hojii daldalaa keessatti warri dhiirota hojiiwwan garaagaraa dubartootaaf qoodanii waan kennaniif tarii yookiin immoo muuxannoo hin qabu hojii daldalaa kana irratti jedhaniifa warri sodaatan jiru wantoonni si mudate maalidha isa miti zale እና hojiin chaalenjii kan ta'u maali beekta gaafa mindaati si gara hojii kana keessa gaafa seenu birriin dhabda irrakkata mindaa kan kaffaltu mindaallee kan kaffaltu dhabda yeroo sanatti immoo chaalenjii kan ta'u isa duwwaa doon ta'e nama gaafa jalqabdu mana hin qabdu kireeffatteetu hojjetta gaafa kireeffattu hojjettu immoo abbaa mana immoo gadi bahe yookaan immoo gadi akkasina ta'e gaafa intin si jedhu immoo bakka chaalenjii baay'eetu jira kana keessatti immoo akkasitti eeyyeen asitti daddabala fa'a maamila gaafa akka intin kiraa mana asitti dabala eeyyeen akkasitti isa immoo intin jettee naani bakka cimdee hojjettee nan rakkoon jiru. Mee akkamitti chaalenjii kana akkamitti keessa dabarte wantoonni si mudatan jiru tariitii mana kiraa wajjin wal qabate. Bakka baay'ee mana kiraa duwwaa odoon ta'in faayinaanshiyaliin በጣም abbaa faadhaa wajjin isaan abbaa faadhaa abbaa koo yaadhaa koo intin hojii mootummaa hojjettu isaan irra liqeeffachuudhaaf deemeera yeroo tokko dhabeetii jechuudha birrii dhabdeetu akkasitti liqeeffatta wanta intin chaalenjii kan godhu baay'eedha akkas jettiitu hin dubbattu. Akkamitti dabarte gata chaalenjiitu kana namoonni daldala keessa jiran amma namoonni tokko yeroo sitti odeessanii
kufanii biyyoo arraabanii yeroo isaan deebi'an immoo guddina akka gamoodhaa olii yeroo isaan guddatan argitaniin. Kanaaf mee tasfa'u ammuma waggaa jaha hojjette kana keessatti wantoonni ati yeroo meeqa kuftee yookaan immoo wantoota ati irraa barte kufaatii kee irraati namoonni irraa baruu danda'u jettu maal fa'ime? Kufaatii kan jedhamu illee amma kan nama gaddisiisu namoonni rakkoon jiru amma kanatti kan jedhamu jiru amma isa sin jedhe sanatti wanti jedhana amma kanatti dabaleetu ergaa wayin dhumarratti nan erganna challenge kan ta'u isaan kan sodaachisu nama maal ta'e bakki gadi baateetu wanti jechuu amma dhabu amma yeroo kan hojii kaampanii keessa gaafa nu jedhu mindaa gaarii nan agarra mindaa sana dhabdeetu barii tokko bisi keessatti hin argatu hojjettoota hojjechuudha maamila kee kunis teennaan rakkoon jiru kan biraa maaltu rakkoo jira maamilli kee baay'inaan mindaa kee bakka baay'atee jechuudha kan biraan hin jiru. Waggaa jaatama maamilli baay'ina maamila keetii fi kaharraa kana mee akkamitti wal bira qabdee ilaalta? Adda nama tokko hin ta'u. እና አከስ ማሚል ደግሞ አማ ካንጀሩ ገለተዋል አማ ብራንች ወይ ይንበና አማ ጉዱ ገለሰ ከነቲ ይንበና ብራንች አማ ብራንች አደዳማ ሰለመት አማ አስመት ይንበና እንተ ሰታኑ ነው እንግዲህ ዋቃው ጅል ጋር እንትን ጀና እንደገና ወምሸቡና ሳካን ሲጀሪሰና እንትን ትፎ ዱበት እንደ አስፋው ተስፉሜ ዱበት እንደ ቢሳኔ ጋፋ ኦጂ ቡና ከና ሙርቴስቴ ኤገልቱ ነሞ ሜጋ ታቴ ሞ ቆባማ ከ ኤገልቴ ሞ አመሞ ነሞ ሜጋ ፈጫታ ኦጂ ኡምቴ ጅርታኒ አኒ ቶኮ ጋፋ ነው ኦጂ ከና ጋፋ ቶኩቻ ቆባኮ አም በልበሉ መከና አኩማ ቢቱ ከነቲ በልበሉ መከና ረቲ እንትን ይጀቻን ቱሬ እና የሮስ ቡና ደምሱ ዱዋዶን ተይን በልበሉ መከና ረቲ ተየቱ ጆሌኒ ወራ እንትን ኢንተርኔት ፋካኑ ጀተን ከንደለገን ጅሩ balbana sani kireeffadheen amma aksiyoon isaan wajjin aksiyoon wayii intini qabna ture jechuun yaa'u intarneet kaafee wayii banneetu isaan wajjin hojjechaan ture anmoo hojii humna wayii kaafee banadheenii isatti eegaleeti achumaan immoo aksiyooniin immoo intini jedhanii intini jedhe kollaabsite achumaan immoo isaan kufeennaan isaan irraa meeshaa hunda isaa bibbiteetiin hojii bunas kunu babal'iseetiin hojjechaa jira. Tokko irraa kaatee amma nama meeqa dhageesse jirta? Amma 10 geera garuu kudan duwwaa oolantee namatti daddabala amma waaqa wajjin amma ijessa dhufu sanatti itti daddabala biraanchii akkas እና ፕሮዳክት ደግሞ akkuma argitutti immoo namni baay'ee itti fayyadama በጣም ኮንሲስተንሲ የሆነ ፕሮዳክት ነው ያዝነው ችግር የለም እና ብራንድ ጎቹ ደግሞ ያደ ቀብና እንጎና ሰሙ አታው ሜ ሙጠነው ከነ ኬሰ ሞ ደበርቴ ኬሳቲ ሞ ጋፊ ነመቴ ተብሮ ባየ አካታቲን ሆጂ ኡመን ማጋላ ተኮ ኬሰ ጅራታ ዮኪን ሞ በከተ ጅራታ ዮቴ ያኒ ሆጂ ኡሙዳ ነምኒ ገራገራ ሱቂ በሉ ደንዳ ሱቂ ሰና ወልፈካታው ማላን ጎዳ ማልፋየዳ ጀታ ዮኪን ሞ መኒ ቡና ካን መኒ ቡና ጀበና ዶ ገራገራቲ በነማ ወላ ኩኒውም ባያተ ጀቹ ደንዴሳኒ kanaaf mee yaanni hojii uumuu iddoo tokkotti akka nama biizinasii yookaan immoo ogeessa daldalaattis maalirraa namaa dhufa laata aadaan hojii keenya gara sanatti akka dhufu maal gochuu qabna? Garuu gaafa dubbattu baay'ee salphaadha jechuun gaafa itti jiraattu garuu ulfaa'inni isa inni laata ulfaata jechuun maal gaafa jalqabdu product differentiation ibbaa nagaraa product kee adda addummaa uumuutu sirra jira mana bunaa jira baay'ee buute magaalaa keessatti hunda isaa bakka bakkeetti danfisaa adda addummaa garuu እንትን jechuudha customer service irratti hojjechuu sirra jira product ደግሞ differentiate ማድረግ አለበት adda addummaa uumuu sirra jira naannoo kana gaafati buna jabanaa bante buna jabanaa meeqatu jiraani baay'eedha akkamitti wanti kaawwanti godha isa garuu adda addummaadhaan adda waatee fi dhufanitu sodaanne namoonni naannoo kana dubartoonni soo kan immoo iddoo garaa garaatti hojii kana hojjetan waan baay'atanii fi tariitii tasuuni kana injifachuu hin danda'u jettee waan sodaattin ture waa tokko sodaan qabu jechuun yaa'u በጣም ፉል ፖቴንሻል እንጀት ጋፋ ሆጂ ኮ ሰነት ዲሴት ጋፋ ከነ ከስት እንትን ጀጡ አንተርፕረነር እንንታ ጀቱ ያደን ቀበ ሮ ሰነት አኮን ጅሩ ሰሙ እርገታ በወደው ወማ ከን ዱፉ እንጂ እና ሆጂቹ ደለጉስ እንደሚ ለኮን እንጂ እኔ ሰደርካ ሰነ ከሰ ደበርቴ አኒ ሩማ ከነ ጃይቡ ናኖ ከ ከነ ላሌራኒ ነሞኒ ቡነ ጀበና ደልደነ ዱዳ ነምኒ ባየ ኒሳን በረንጅሩ ኒ ስብረት ገሩ ነሞታ ነሙኒ ዶታ ወዳ ቢሮ ረከቱ ሙላታኒ ከናፍ ሜ maal jettame kana isa sitti meeram differentiate maal gonga gochi sira jira na hojjetti namni rakkoon jiru maal adda duma umteennaani intini jetta ana customer treatment ይፈልጋል handling ይፈልጋል akkuma argitutti miti oli gadi jettitu gajjettitu mo isa servi gochu sira customer rejecting በሲሮ ማለት ነው በዛ በእኛ ሞቶ ደንበኛ ንጉስ ብቻ አይደለም በጣም ሌላም ነገር ነው እና አካዛ ከኢቲ ኤክስፕረስ አላረገ እና
ደንበኞቻችን ላይ ነው ሁሉ ነገር ያለው ዲፔንድስ ኦን ማይ ከስተመርስ እና ረኮን እንጂ ከስ አተውጋ ገምብሮቲን አሞ ሆጂ ደልደላ በበልሱ ነሞኒ የሮ ቶኮ hojiiwwan daldala isaanii achumatti quucaree guddina dhabanii iddoo tokkotti osoo turan abdii kutatan namoonni biroollee abaliyyuun kasaare jedhanii yeroo isaan sodaatantu mul'ataniin ofirraa kaatee ati iddoo hojii kee kanallee zeeroo irraa fiddee amma sadarkaa kanaatiin geesse amma immoo iddoo biraattis babal'isu kanuma qofaarra immoo biraandii maqaa mana bunaa keetiin ekspoortii gochuudhaaf illee sadarkaa sanarra qaqqabaadha kati jirtuun sadarkaa kanarraa akkaataa kamiitiin ga'u laata jechuun amma guyyaa tokko dhaan በሂደት ነው የሚመጣው ነገሮች ገባ በአንድ ጀንበር የሚመጣ ነገር የለም በአንድ ጀንበር ላይክ አሁን ዛሬውን ሰርተ ዛሬውን ማለት ነው ታደርገው በቃ ጉዲን ለምን አከስ በሂደት ነው ሊመጣ የሚችለው በሂደት የሚሰራው ስራ ጥሩ እስከሆነ ድረስ ረኮን እንጂ እና በባሊስቲክ እንግሊዞቹ እንደንደ ረኮን እንጂ አመካነ ከነ መስዳት ስሙንጂ አኩማ አርጉት ተናምኒ እንትን ጀዴቱ ይፈየደም ረኮን እንጂ እና አመካነ ከነ መስዳት ጀዴቱ ካን ያደው እንጂ እና ማይላ ቢታ ጋፋ ወጀተኒ ማለት አባን ነሚ ተኮ ካን ወጀቲ ትደደበላ እኒ ተኮ መመነ ቡቲ ተኮ ቀቀባቴ እኒ ገንት ኪት ኢዶር ማሲ እኒ ባነቲ ኢቱመቲ ባን አካስሚ ተወጂ ካን ወጀቱ ሜ ቡቲ ተኮ ካን ቀቡ ነሚቺ እኒ ካን ቡኬሳ ካን ወጀቱ ሞ ማልታ ኦዶ ካፍቴራ ጎድ ካምብራ ዶ ኦዶንቴኒ ሞ ካፍቴራ ዶ ኦዶንቴኒ ቡቲ ካን ወጀቱ ማሚላ ካወዲቲ እንጀዱ ጫማው ዶ ቀባት ወ ከብንቶኒ ፕሮዳክት ከምብራ ወዶ ቀባት ማልታ አከሲ ኮቴ ጋሩ አኩን ጁ ማሚሊን ገፋ ከኒ ሲቡቱ ጁኒ ገርገራች ጣጢቱ ፈየደማ ከኒ አቺጂሩ ሞ ገራቲ ቲቁቱ ትፈየደማና ይመጋገባልና እዚህ እርሳቸው ያለቁ ጥሩ ነው ወደጀተኒ ጋር ይጥጥት እንትን አተው ገምብራቲን ሞሜ ነሞኒ የሮ ገራገራቲ ኡቱባ ቀባ አበሉ ወከኒሞ አበሉት ሰገርጋሪ ከናፈ ከስ ጉደቴ ጀድ namoonni tariitii jireenya kee keessatti yookaan immoo hojii daldalaa kee keessatti isatti yaawwite isatti yaaddee olitti akkati babal'atu hojiin kee tumsa si taasisan jiru ammoo otoo tumsa argatiin guddachuu hin danda'amu kan jedhanis jiruun maal jetta laata? Zeeroo rakka hin danda'ama gaafas zeeroo rakka ichaala jedhama namichi ana rakkoon hin jiru yeroo bakkaatitu waan hundayyuu dalaguu hin dandeessu jechuun yaa kan kee ofii keetu yoo dalagde jechuudha ofii kee hojii sana uumtee jechuun hojii amma jalqabdeetu nama kan biraadhaaf laattee yeroo hin ta'in ofii keetti ofii kee itti hojjette yoo ta'e ofii kee hin dalagde tanaan rakkoon hin jiru waayinaa babal'achuu danda'a ofii kee kun insi takka damba hin ta'e maamilli dhufee nan akkuma hojii keetti jettiitu intini jettiitu kun isaachuma immoo rakkoon hin jiru intini ta'a jechuudha annaa rakkoon hin jiru. hojiin daldalaa yeroo baay'ee kan hojjetamu magaalaa keessatti dhaaniin baadiyyaatti dhalatanii gara magaalaa keessumaa immoo magaalaa Finfinneetti dhufanii hojii daldalaa hojjechuudhaaf namoonni sodaatan jiruuniin akkasumas immoo dhiibanii hojiiwwan kanneen irratti hirmaachuu irratti warri dinagdee barbaachisaa yookaan immoo kaapitaala guddaa barbaachisaa hojii biizineesii magaalaa keessatti hojjechuun jedhanii warri yaaddaan jiruuniin kan irratti waan jettu qabdaa laata? jechuun amma baadiyyaa keessatti dhufanitu gara magaalaa keessatti hojii hojjechuudhaaf kaapitaala baay'een barbaachisu. yaada duwwaatu barbaachisa yaada duwwaa yaada qabda taanaan rakkoon hin jiru kan biraa yaaduma duwwaa sassaabadhu xiqqootti yaada qabattee naan homaan hin rakkoon hin jiru achi warra gajjattiitu hojjechuu duwwaadha. Tariitii amma namoonni maallaqa ittiin hojii eegalan yaada qabaatanii maallaqa ittiin hojii takka'umsaa eegalan manni kiraa jira meeshaaleewwan hojiidhaaf barbaachisan bituu jira. Isa kana yaaddooniin. Yaadni jechuun yaada duwwaa qabachuu sirra jira kan biraan hin barbaachisu jechaa jira jechuudha maal jechuu an barbaade beektaa yaada qabdeennaan rakkoon hin jiru gajjettiitu maaliif hin dalagdu maal hin ta'u gajjettiitu amma eebbifamteennaan maaliif hojii listroo maaliif hin jirtu listroo rakkaateetu achumaan immoo suuqii gata maaltu rakkoo jira suuqii rakkaateetu immoo achumaan immoo supermarketii gata maaltu rakkoo jira supermarketii rakkaateetu immoo achumaan immoo hojii kun itti guguddaan uumuu dandeessa amma hojii maal dhabtaa inti gona inni qaalamu jira intuffanna xiqqoo dhuma ishee yaa'u intini perfect aladdoomina intuffanna kana tuffii qabna kanaaf gajjenneetu jechuun amma suuqii keessatti amma hojii intini keenya uffata keenya uffanneetu bakka caadinta qulqulloofneetu hojii mootummaa yookaan hojii intini keessatti seenneetu hojjechuu duwwaatu nuurtumti namni indaa gaarii arganneetu hojjechuudhaaf intini jenna malee amma hojii uumuudhaaf immoo kan barbaachisu malee yaada duwwaa yaada qabattee rakkoon jiru kan biraa bakka yaadu kan duraan dusa yaadu sirra jira yaada qabda taanaan isa yaadamu gara intini gara
gara hawwii yookaan immoo gara maallaqaatti konvertii gochuun immoo kan keeti rakkoon. Haa ta'u gambirootiin ammoo tariitii yeroo hojii hojjetu kana namoonni yeroo baay'ee hojii ofirratti more focus gochuudhaan guddatuuniin tarii tasuun waggoowwan jaan kana keessatti hin bashannanaa yookiin ammoo yeroo qabaatee hojii isaa hawaasummaa irratti hin dabarsa ammoo hojii daldalaa irratti hundaa kanaaf warri yaaddanis jiruuniin maal jettame kanarratti yeroo bashannanaa zoli yeroo bashannanaa hin qabu guyyaa guutuu namni jedha akkuma argitutti yeroo hin qabamu taa'eeti amma si wajjin kana soollee maamila baay'eetti hin jechaa hin jiraanna yeroo hin qabu amma galgala sa'aatii 3-4tti hin dalagna achi wala hojjettoota gara manatti geggeessa sarbiisiin kennaa fi hojjettoota gara manatti geggeesseetti gara mana kootti hin deemu achi wala ganama barraa qadan kayeetu gara sitti dhufuutu narra jira innaa bakka yeroo hundayyuu akkuma argitutti hojii keessatti hin jechaa hin jira. Kitaabota garaagaraa irratti wayita dubbisnu namoonni addunyaa kana irratti guddatan hedduun isaanii barii rafanii jedhu ganama barii nama dursanii ka'u nama booda immoo rafuu jedhama. Inni kun sirriitti mul'ateera. Sirrii ta'een akkuma argitutti yeroo hin qabu akkuma gaafa gara mana kootti deemu haadhaaf abbaan hin ciisu warra wajjin hin jiramu. Inna isaan ciisaniitu na eegu achi booda achumaan immoo gariitu fi wanti jedhitu immoo nan ciisaanis nan dadhawaatee fi jechuudha. Inna gabbarraa kan immoo isaan odoon ka'in immoo qayeetiin akkuma intinitti deemitu gara hojii kootti bobba'aa jechuudha. Inna yeroon hin jiru amma akka duuti hojii dhuunfaa hojjettaa ta'an mindaan kee kan uumamu maalidha beektaa beessi qabuun maal ta'u dammi sarara sarara mindaan kee intini hin kan. Waan hojjettoonni bal'istee hojjetan bal'istee argatta mindaa. Eebbisee naan immoo hin bakka hin argattu jechuudha. Inna rakkoo hin jiru amma akkasitti intini yoo ta'u. Inna kan biraan hin jiru. Haa ta'u dhumarratti jireenya እንደገና ደግሞ አቀናረክ ከመካን ሲዳወል ወርባሉ ሰገንታ አዳዳን ቀባ ሰገንታ አዳዳ jechuun amma mana buna duwwaa odon ta'in jechuun warra hojii hin qabnis warra hojii qabanis immoo warra asitti buna dhugu achumaan immoo qidamee kanaan dura yeroo koronaan hin galini sagantaa adda addaa qopheessaan ture. Sagantaa walaloo jechuudha. Afaan keetis hojiiwwan aartii isa keessatti bobboofneetu hojjechaa irra egaa manga jedhama hojiin keenya achuma nama maamila baay'ee jira achuma viiyuu godhaan hin jira telegiraama keessatti jira sittin achuma hin argita inna isaanis immoo akka bashannaneen godha jechuudha. Dhufaniitu buna dhuguu odoo ta'in akka bashannaneen akka riilaaksii godhanii gochaa jira. Maamiltoonni jechuudha. Maamiltoonni koo akka bashannanii gochaa taasisan jira. Akkasitti gochaa jira. Na volunteer service keessatti immoo amma humni koo danda'utti hojjechaa jira. Waaqa wajjin egaa. Buna danfisuu qofa miti jechuudha. Lakki. Buna duwwaa danda'e kaafiteeraa sarviisii akkuma argisitti maakaatoon jira. Maakaatoon iddoo ta'e. Iddoo bakka sitti hafe jechuudha. Maakaatoon deemu mana kana keessatti dhufteetu buna dhugdeennaan achuma maakaatoo keetti dabalatta jechuudha. Tokkorraa hin deebitu. Inni hawaateef jechuudha. Inna kodeksii kanatti hundaani namni akkuma argitu namni kan deddeebi'u kanaaf jechuudha. Haa ta'u gamee tariigaa barataa yuunivarsiitii turte isaa booda immoo qacaramtee otoo miindaa guddaa nyaattu isa dhiistee zeeroo irraa kaatee iddoo guyyaatti maallaqa dhabde irraa kaatee kun yeroo ammaa kana kaapitaalli kee guddatee maamilli kee guddatee nama akka kanaa taatee jirtaniin jireenya kee yookaan immoo bu'ee jireenya kee kana keessa dabarsite irraa kaatee mee maal gorsitamee dhaloota yookaan immoo keessumaa dargaggoota akka keenyaa kana. Dargaggoota dhufee kan erga qabu maali dhabetta hojii fiiguu nurra hin jiru kanuma arganne hojii hojjechuu nurra jiru hojii salphiisuun gaarii miti jechuun maal yaadni koo beektaa hojii xinnoo guddaa kan jennu hin jiru isuma argannee odoo hojjennee gajjennee odoo hojjennee guddachuu dandeenya rakkoon hin jiru akkasitti hin gorsaanii haa hojjennu. Haa ta'u atis yeroo kennuu kennite akkasitti egaa muuxannoof mudannoo kennuu dabarsuu keetti ulfaadhus hin jenna. Galatoomaa baay'ee galatoomaa. Tole daawwattoota keenya egaa turtiin nuti dargaggoota Tasfaa'uu Margaa wajjin taasifne kana fakkaata. Keessumaayyuu Finfinnee keessatti akkaataan ittiin hojii hojjetan keessumaa ammoo barnoota guddaa yookaan immoo miindaa guddaa dhiisanii hojii dhuunfaa hojjechuun faayidaa maalii qaba? Irra guddoodhaan immoo akkaataan ittiin maallaqa yookaan maamila hojii biizinesii yookaan immoo hojii daldalaa keessatti hojjetan maal fakkaata jechuudhaan egaa waan gaafanneerraati akka waan hedduu hubattan waan hedduus akkasiin bartan abdii qabna. Qophiin burqaa keenya egaa kanuma irratti raawwata ogeessi kaameraa keenya Naataniel Boonjaa qopheessuun kan si waliin turan Zalaalam Bonuuti qophiileen FIB afan itti fufuu tun wajjin turtii taasisuu keessanii ulfaadhaas ni jenna nagaan tura.